Bana tokko waa'ee Direedhawaati. Lammaffaa waa'ee obbo Jawaar Mohammad Khaleessa deebisaa inni muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmed Alitiif kennee jira. Especially waa'ee lola Asmaraati maali Eritrea fi Itoophiyaa laalchee jechuudha. Haala itti dhaleessee jira. So haalli kun egaa waan tuffatamee bira dabruu miti. Laaluun qoqqootuun keessa laaluun barbaachisaadha. Kanaafuu mee walii qoqqooda maaltu deemaa jira waa'ee Direedhawa dura ajandaa san irraa xiqqoo waa dubbadheetiin odeeffannoo qabus isinii qoodee san booda sirritti haala obboleessi keenya Jawaar Mohammad itti xinxalee lafa kaa'e maal jechuu akka barbaade isa kanallee sirritti irraa dubbachuun barbaachisaadha. Kanaafuu as keessa bu'aan argannu maali faayidaan argannu maali dhugaan argannu maali tana keessa akka gaariitti fatabayyanu walii godhuu qabna. Keep share walii godha. Tokkoffaa waa'ee Direedhawa Dr. Abiy Ahmed Ali maal dubbate maal jedhe. Dr. Abiy dhugaa jirtu lafa kaa'ee dhuguma jirtu dubbate. Immoo gurbaan dheengadda walgahii warreen ummanni Somaalee godhatanii achirratti dubbii godhe sun dhaamsa tokko dabarse. Dhaamsa bifa tuffiitiin ammallee keessa dabree muummicha ministeera arrabsuudhaan keessa kutee dafiitii as bahii waan kana irra deebiiti wanni jee waan jiru tokko dubbate. Gurbaan amma akka odeeffannoo qabnutti haalli isaan waan sanitti qopheessaa turan haala ummata jidduutti jeequmsa kaasuuf godhame wanni suni itti yaadamee godhame. Gurbaan lammii Itoophiyaati miti Kanadarraa galee amma immoo dheeysee Shiniilee jira jechuudha. Shiniilee jira. So mootummaanis mootummaan federaalaa wannaa itti kennee jira akka gurbaa kana seeraaf seera jalatti to'atanii wanni godhan jechuudha. So kanaafi gurbaan kun ergamni guddaan inni dhufee fi jeequmsa kaasuufi. So kanaafi gama sanitti dubbii Direedhawa bifa saniin oowwaa deemaa jirti. Immoo muummichi ministeeraa dubbatee jira haalli akkuma inni itti kaa'e jechuudha. So akka sanii fudhachuu qabna. Bifa sanii ilaaluu qabna. Tabiraa babal'inaa waan irraa dubbachuu fedhu ajandaan lammaffaa waa'ee balbala galaanaati jechuudha. Barbaachisummaa balbala galaanaa haalli obboleessi keenya Jawaar Mohammad itti ibsee jiru waa hedduu of keessaa qaba jechuudha. Waa hedduu of keessaa qaba. Tokkoffaa haalli itti dhaleessee bareedaadha garuu isa keessa wanniin ani isarraa waan takka wanniin hubadhee jiraachuu. Tokkoffaa Itoophiyaa fi Eritrea wal dorgomsee jira. Amma haala dhugaa geopolitiksii naannoo sanirra jiru irratti dhugumaan arra Itoophiyaa fi Eritiraan yeroo laallu dhugumaan jarri hullamaan wal dorgomaa gaafii jirtu jira jechuudha. Maaliif jennaan dhugaa biyyi xiqqoon takka super power ta'uu dandeessi. Jaapaan gaafa Chaayinaan miskiina turte super power turte. Arra Chaayinaa fi Jaapaaniin tokko miti. Chaayinaan arra yoo ganama hirribaa kaate Jaapaan faxara godhatte jechuudha. Maaliif jennaan Chaayinaan dur Jaapaan bitaa turte suni arra humna namaa guddaa qabdi, teknooloojii guddaa qabdi, ikonomii guddaa qabdi, waa hundaan deemaa jirti jechuudha. Osoo duute Jaapaan arraan kana Chaayinaatti hin buutu. Arra Eritiraan tuni akkanurraa muramteen osoo akkanurraa muramteen sila Hong Kong taatee jiraatte. Teknooloojiidhaan guddattee, interneeta 5G qabaattee, nyaataan if dandeessee, bakka laaboraatoorii gurguddaa meeshaa waraanaa oomishtee, waan adda qabaatte dhugaadha. Eritiraan tun nu sodaachisee nuti uummata guddaa miiliyoona 130 taanu. Uummanni miiliyoona 3 nurra paawara qabaachuu danda'a. Maaliif? Sababa teknooloojii nurra kutaniif, sababa diinagdee qabaniif, sababa ikoonomiin isaanii jabaateef nu caalanii jennee sodaachuu yookaan sodaa koonsernii keessatti naquu dandeenya. Ittiin buunu jennee jechuudha. Sinigala. Amma immoo haalli obboleessi kiyyatti dhaleessee haala Eritiraan tun akka powerful taateeti. Realitiin immoo akkasii miti jara keenya waan laallee agarrumoo. Jara keenya Eritrea keessa bar arraan tana. Eritiraan bar 1971 exactly waggaa 54 dura irra bareedde arrarra. Itoophiyaa waggaa 54 duraa fi arra jirtu takkaa miti. Dachiisame. Arra Itoophiyaan New York fakkaatti. Finfinneen New York fakkaatti.
وقاسة ديل لولي تقرأي أمتي خانا بودا إثيوبيان دروني أو مش تشاجرتي مشاورانا أو مش تشاجرتي لين قد الله كم ومشي من استيرا دبتتي ورشة جلاسي خمن جارن ورشة سبيلا ورشة سيمنتو ورشة مدابرة وان إسين إنغوني وان إسين ديفلوب قران جيرن جيرو خنا قبان هم ننتو فتم نقبض هم ننما خنا قبان أرانتنا موميتشي منستيرا وان نينغو أجي أمان دورا تفنى عرب سالولاني توري عرب كسان يجرو موميتشي منستيرا وان نينغو أجي هنتو قرأي نغور ساجر عرب مورالي خميني درو أبنى نما خنا هندن ديسيونا نما وقاسة دي خيست إرغلولة تغرافيت أبودا جيجيرما كوريداري هاتو يقتر لمات هاتو يوانز لمات هاتو خرا أدادين بيا جيجيرو تهي وانا أدادين مسومرت بوبهجر نمتشوخو نغرسي سيجر بروف قوليجر أما مو إريتراتو إثيوبيا على كيسي جان لوجيكي كانما لوجيكي أبو يرو رافنو تيغا وانيخو يو أمتا تكافي تكا لما وصو جاء تكافي تكا لما وصو بيتو تكافي تكا شاني ورأي يوجا تنفورة يوتا هاتي مالي نو تنفورن ليفنا نو توانا كنا إرا قد نجرا سمون تنيلي وانا كنا را قد تيجر تيجو سنقالا سمون تنيلي وانا كنا را قد تيجر مالف جنان جرخينيا زمني أما خيسا جرو زمن نما صوباني في زمن وال صوباني متي زمن روغان أكنا باللي جتة هركا خيدرو تيسو نوتي أما أكنا 1970 راديو جلا تينيا راديو را نم تكو نيوسي دا جيفاتي ميلا مايلا دي دما ديمي نيوسي نوفيد نوتي أرنا ملي باديا جروان أمريكا الخي جرو تكتك بيغ جروف جيرينيا فالمتا باديات هاي بيغ أن أستايتي وان باديان تي أرت جرتو بيغ هاي چو سنيفو أمتا شوودون دن دهو يچو أمتا جنريتر أفساتو هل كان قوتو إفاني نفجان إريتريا خيس سأساقلت إفان دامه فينيتو رومه سأساقلت بود إفان جرو بيتي قوتو چلم جتة دوكان خيسا بولتي إنترنت يادا مو جان ديسا إنترنت مانا إنترنت كافي ريته دقيقة عشان أكنا وير غولا جان إنترنت أرغت شورا يو جوجلين بندت ودمايا جانيني مجاتا كوجرا خير ترى يو تنچي دك تربان تكو مكنه چتايتي يو سموتيسن سانيتايز غوچو فيتا يو سموتيسن information amma TikTok fi jinni kolkole tan kolkollesu fetan ertira daga je baka das internet no yindi janin jiru addunya ran adamuromteeti as debita haro refresh gotachu samuti duba ertira tanatu arran de Ethiopia danta calculation khamin which calculation ha khun wan fudata man qabne tadruan dura takofa wa military dubbanne jir ha military tun ميليترين إريتريا بإثيوبيا أكميو جت أر إثيوبيان ورانا درججيس مليانة على يستجرتي ورانا مليانة مكلا كان إثيوبيا مليانة على يستجر إريتريا ورا درججيس أنك أبو جولت دي كود وبرتي في من قدوم على إريتريا غير سنة مجر وني إني أبدأت دي ماجرو ورانا فانوتي في ويانتي ورانا فانوتي في ويانتي شيرغود أمي شيرغود أكغاريت ورا باندا خنا غراغوبا شيرغود أمي ولتي إرجعتي ورا باندا خنا غراغوبا أرا باندو تتي بوبانا ها إرجع باندو تتي إرجع شيرغود أكغاريت so أمانتنا إريتريان تون أكمل ريفو سنينجي نما وان ياتي غراق وفيت بوبر أسرع مصر إرجعني أمريكا را على المتر مصر بتاني تمت فريساني توبلين ساني مصر بتاني إرجعني بر so نما خنا تكنولوجي ديم أكم قول التكنولوجي ديم أري إثيوبيان بشان روغان كل بافتشو متي بشان أبياه إلى التاجر تجارخين that's very powerful ميجاواتي كومشن energy دبلت إريتريان بشان روغان كل بافتشو متي هررين لجرا بشان ورابت إريتريان مقالان قدون دوبهم نخميني أمته قدا كتشاينا الله يساجرو تشاينا بر إثيوبيان إريتريا بر تشاينا دبر أكم قوتيتي أمته بشان كل دقوقين أمته سور سيستمي جارتشو برد أمته AI already data center برد أما وري إريتريا ATM فاجل فوتو خان جانغاف أبي في وني والأرا رمانسان لفني هاي وني توني وان مالك أباف تجاني ATM جل فوتو خان جا وري إريتريا look at this هنگام تكاك دوبت تافي جرو منيسون so أمني هون calculation خميني أرانتنا لفه أمته إثيوبيا إنجفتة no يوان إنتاني هون أبي هو أبدأ مليلا في ماخئ and million no guarantee مسات أشوجي خرانا جافلنا هون أفان دبلوماسيتي
afaan diplomaasiitiin nuti yoo Eritiraan nu hayyamte nuti waan isin gaafanne haqa keenya gaafanne asabin durattu ta Affaar turte qabeenya Affaar turte lafa Affaar turte waa takka Eritiraa wali hidhatan qabdu haqa keenya gaafachuun cubbuu miti kanammoo wanni nu barbaachisuuf nuti wannummaan tarmaxammatnee Isaayyaas Afwerqii karaa nagaatiin isa kadhannuuf ni jira hin jiru maaliif kadhannu hin jiru maaliif humnaan nu caala geopolitiksii harka tana bar Abiyyi leen dubbate kale maal jee beeytanii dhengadda paarlaamaa irratti dhaggeeffadhaa jee lolan nu naqina gaafa seenne immoo isinuuni beeytanii jee faayidaa isa maaliif jennaan arraan tana addunyaan dullaa miyaa qaabbil inji mattoomi mootillee lam jedhu qabaana arraan tana waa'ee obboleessi keenya kaase Jawaar fakkeenyaaf maal jee Arab Emirates dhufaa Saudi dhufaa namoo harka naqa sirriidha sun dhugaa jette garuu nuti arra Saudiin yoo haate asab kanaa'u Eritiraan kanniteef hin dandeessu Itoophiyaa dura dhaabbachuu humna dura dhaabbattuu qabdu Saudiin nama xayyaaran Yemanii tumee dadhabe unkaan Itoophiyaa guddoo kana dhiisiti they cannot try also haqa Itoophiyaan haqa kiyya jettu Saudiin daffartee lafa san numa fudhanne wadaba san kan nu danda'u isaasillee fudhachuus hin danda'an maaliif Abiyyi fudhachuuf qophaa'ee jira haqa Itoophiyaa daffartee fudhachuu hin dandeessu Saudiin nama Yemanii xiqqoo duutu san dadhabeetu Saudiin dhuftee wanni jetti no hin danda'an nuti yoo amma fakkeenyaaf UAE nu gargaarte dhugaadha humna namaa ni qabnaa waraana ni qabnaa waa hunda ni qabnaa gargaarsa biraa arganne we are happy garuu Isaayyaas Afwerqiitti kenni murameefii jira jaalattanii jibbitanii akkuma muummichi ministeeraa dhiyoo tana dubbate yookaan jeneraal Baacaan Dabalee dhengadda waan takka dubbatee jira nuti asab fudhannee hin dhaabbannu achitti kana jechuun maal jechuu taraa tana dhiirti bulchaa jirtu ta biraati akka gaafa 1998 akka lakkoofsa faranjii Mallas Zeenaawi ummanni gaafa lola baadimmaa fi shiraaroo cabsanii Asmaraa jala kiiloomeetira 45 moggaafuu mi Mallas deebi'aa jeen asab qabachuu haan deebi'aan jenneeni amma jiru kun immoo lakki haqa kiyyaan fudhadhaa jee jira daase fudhachuunis dirqama kana godhamu immoo fakkeenyaaf Itoophiyaan humnaan qabdu jaanii Itoophiyaa kana xixiqqeessanii deemaa wanni irra dibanii wanni godhuun no sun hin taatu wanni akkanaan jiru Itoophiyaan humna jabaa qabdi humna namaa qabdi waraana qabdi diinagdee qabdi everything qabdi Itoophiyaan akka isin akkanatti wanni gootan kan no kuni yoga Eritiraa tana nurraa hin tuqina please Eritiraa nurraa hin tuqina Eritiraa akka no hin dalagu wanni akkasii balaataan akkanaan dalaytu abbaa kiyya hin dalaytu Eritiraan haqa maleedha haqa Itoophiyaa fudhatte okay ganaxalamuu feeti bilisoomtee maal gochuu fi Eritiraan achi noorzirraa haatee qallina kana dhuftee asab bira kuttee Affaar bira kuttee Jabuutiidhaan daangaa walii goote bar Jabuutiin tuni direedhaa irraa bar funyaan direedhaa jala jirti eessaani Eritiraa fi Harargeen bahaa direedhaan ollaa taate mee nutti hima kaalkuleeshina kamiin Eritiraan ka jirtu noorzi kaaba ollaan isin daangaan isin nu Jibuutii dhaabbata achi ollaa direedhaa jala jira eessaa wali dhufe kunis kaalkuleeshina barbaada kanaaf haalli khaleessa akkaataan itti ati ibsite inumaa dubbiin fardii nuti sirraa eeggachaa jirru maali Oromoon eessa dhaabbachuu qabdiidha Oromoon mootummaa kana wajjin dhaabbachuu qabdi gaafiin qabu Oromoon mootummaa kana wajjin gaafa dhaabbachuu qabdi whether we like it or not akkana dhugaa walii himuu qabna sababaan Oromoon mootummaa kana wajjin dhaabbachuu qabduuf ta duraan dura Oromoon ummata bal'aa ummata guddaadha Oromoo qofa dubbii tanaaf farsaanii soba Oromoo qofti naaf farsaan jiru maraataan Amaara aktivistii maraataan Amaara illee dubbii asabtana lafa kaayan jiru dubbii asabirratti maraataan jaraatu safaatan beeku inyaa ka Abiyyi Ahmed gaanoo min qomoo jaan faannoon wagaallan sin jechaa jiran tunilleen sirrii mit dubbiin tunis inuma Oromoo qofa ka waan tanaaf farsuun soba no aktivistoonni maraataan Amaara illeen arraantana dubbii asabtana safaatan beekan nam tokko namoo farsaa jira garuu harka irra guddaa farsaa jiru Oromoon okay haa farfamure maal balleesse Oromoon haqa gaafataa jira ummata guddaadha yoo wanni sun Oromoon injifatte baru ganama ka faayidaa guddaa irraa argatu Oromoodha jechuudha kanaafu formuluma kamiinuu Eritiraan Itoophiyaa injifachuu hin dandeessu waa hedduu takka lama jennee lafa keenya asabnu barbaachisa gaafiin qabu akkuma inni jeehu nurraa akkuma waggaa 30 nurraa fudhatanii waggaa 30 obsine amma moo deeffachuuf waggaa 30 nurraa fudhatu hin fudhatu
مالف بلبله وني نبرباش شوف تقفى إيكونومي أبيتايتي خيني خاكنا بنامي خنا أين يخاريرا ملكا واجرو أين يخاريرا جمدا جرو أورومون أركا قدا بق because أورومون أبابيات أرى إثيوبيا وني قد التف أرى إثيوبيا وني أكنة فولدر ديماج التوف أوسو أسين هركة كلولا جيش إثيوبيا برنامجو وان ويانه وقادي دمي ترب لقى بورا جتة لفرت تريسابات جولين تون كانوا تقلقلا جنما لقى تارو قلقلا جنما إن بيتن تكيسنو قلقلا جنما وقاسة دي خيستي وامك أوجتين وقال شفتيبو ما تقول ولي تي مكانيا ولي تانا ما حاسيده ولي تانا وقاسة دي خيستي إنرجي كوريدور واني أبايا هيتين وقال شفتي خويانين سامتي ميتكي في سالمين كونتراتات على وري فرتي بشان أبايا سامني تجابسني قربالي أكني سندم بابني جاني أجيسني أبي يرت الله ككني براخوتن في تأجرسيس أو أبي يقرقرته جاني فيني أكسي مقالوت أكسي سوف مر أكسي كوريدوري كويشة وامك أمالي وني هذا ماجر سنقول ورشالي وان دي لخنا مي لا جرخين مي الدنيا رتي بيجي أفريقيا توان خنا قول أجاني برجيزة غري أنا بر مالف أكاس سمون تاني لاك داون تاتي يا نوتو نأجاي برجيزة تك why we don't be positive مال ونو ما متانو قلفي هاي بوجريهم بر أمتى يرو دراتيف وان ويانه وقاتي دمي تربتين قولي وقاسة دي خيستي دچا قوتين وقال شفتي بر قنانيس واهون دانيس أنين تقران هنيانو صدقان فرنو جي أبي أحمد دكتور أبي أحمد إرداتان نمبر باتشيسو سببان نوت إرداتان بربانب علمنا ما يوركت ويتو قول مونياني مالف علمنا ما خبر أتبه يوركت قفا إثيوبيا ركتي أجابو بولتيدي خاتي تكنولوجينيس قنانيس مقالاتانيس وانا داتي نفتن تو دنديش يو هركنا من هركنا ما يقتو كيزون داركم أنا ما يقت جابانوني مالجان show him how to fish but don't give him fish سنجان قرطومي أكتي ألولو برشيسي مالي قرطومي خنيني في سنجان هنجوم نتي أمته ويسترني راسدك هركنا ما بني إجتشا ولا no إنفين قناس إفيف قتلنا نياتا إفيف إفدن دينيا تكنولوجي إفدن دينيا جدنا لفاخانة جيرمو فين بيتي تي هانا جيرمتو إمونا ميتشا نكارسانا ميتشا فيروس إثيوبيا تهي أشيتها إيجال جلا جنام إرجبية سام بلسون فتي إساس أفورك أر أجولين جريسان حركتهم تفخون نما وجاس الدمي أفور جوتو بيسا بيليسه أمنيسا بهار أمه يانج جنريشنين قال لولا أمه هاي إني برينا جيش جاني هم كفتو جرا جان بولني تدر بيو أتي وني جت فوريت ملو بوش تدر بجان أشخ دوتا جان تيجين كيساسو جه نامي شت تيجين كيساسو جه نما لو بوجه هلا يدر بيا جسمه إذا كانتو أرنتنا إثيوبيا رتي نوتي أنا إذا فارسنا hell no man come on hey and you think أبصار بيبون نيا شوفتا هاي مو متى منستيرات وغاني ساقل قالوا مرة قيو مرة خلوني راب هاجرتي خلوني ساقو يرام بهاجرتي را هجته هجيران أجر سيساجر قيو يرا he proving yo arkun feni dimma kheti arkun dan de soechu balla da jama da nagartu because samute laktat namni gafa samusa lag gode wala lufi daggefato hin argu khanaf an dirqama naman anjala du qoftina chana taw taka ilmi abalu ilmi ganda khiya chana taw laki ani kayo ganama jeetin wagame gutu qabsay jira ani dakha dani أني بر زماني بر غيرة تيبيرا كاسيدي جيرمي سيديرا هنو نتفليكس رارنتنا AI artificial جيرما جرا أني دخا خنين كايو غنما قرآن ربي تمو بايبل ومال ونين أشيتا أوف متاخي يفشوف نو نخي يجيرمو في قدة شراف ونين وبرباچسو ها بيجتنا أنغون هركخين يجيتين أمنو دتدران درا ولين أبچو غرغارو يودن دين لكن هون دي غينا أنغون سنيفو أنغوف كابسها جرتم جيتشو بري رغدان خيسن نيكي جبدني اتشو بريسن باي إني كابسها توري فين جتنكم باي إني خيسن أنغوف كابسها جرتم مالي أمة أورومو بلسوم سو كابسها جرتن أمة أورومو فيدو أمة أورومو فيدو وربادي هون ولاد ديميتي مرشاد إيسيتي تراكتر بيتي تخن يا تراكتران أمة أورومو هاقوتتو كومباينران أمة أورومو هاقوتتو أوروميان هامي سومتو خيتو كم من دابت غافات تكوتاتي سجلي تكتاتي
dhaabbatte ummanni illee si kabaja mootummaa keetis ni kabaja nuti ilitiidha baratan osoo jennu akka sagaagaltuu miidiyaa alagarra deemtanii nama kumattan akka kumattu yaatanii beekaa isin dhiifne beekaa isin callifne nuti akkana gadi isin cabsuu wallaallee bare beekaa isin dhiifne mee qoy arrarra boruuf bartan jenne hay isiniifuu argaan jirtan keessa kuttanii miidiyaa alagarra deemtanii waan nuti waggaa 5 dura quufnee dubbannee dhiifnee unu arra dhiifama gaafannee aboo fayyaa daha namaan jennu kanatti isin arrallee gadi deebitan akkamin namni gad deebi'a kanaafu nuti jaalannes jibbines hujii ammaan tana deemaa jirtu madaaluma kamiinuu balballi galaanaa nu barbaachisa Itoophiyaan balbala galaanaa saaqachuu qabdi hin gaafanne dachii Eertiraan gaafanne Itoophiyaan haqa Eertiraan gaafanne cubbuudhaani Mallas Zeenaawii fuudhee osoo ragaa takka malee fuudhee kanne dubbiin tun guyyaa takka akka dhootu namuu numa beeka maaliif isaa wannummaa sanada takka malee Eertiraatti kannanii Eertiraa bira akka nama qabdii hoonuu jabeeysi gaafa Itoophiyaa tana baxabbaxnee saamnee quufnee irraachi baanee Tigraay gudditti jennu lafa asab kanaa fi wanni kana ummata Gaambeellaa wajjin murachuuf kaane ummata bishaan abbayyaa kana waliin murachuu kaate Tigraay guddittiin akkas godhuuf kaan duraan asabis waliin muranneeti akkasii ummata Itoophiyaa laandilaa goonee miskiineessinee keessaa yaana jedhaniiti sharriin isaan xaxan sun arrammoo uno abbichuun itti dhufee irra naqee jira daasee noo jeen wanni garaa na gubtu jalqabarraa wanni garaa na gubu yoo jiraate je akkaataa asabitti fudhatame je sini galee akkaataan asabitti fudhatamte hedduu garaa na gubdii jenaa obsa difam so kanaafi akkaataan asabitti fudhatamte mee muumicha ministeera Itoophiyaa bulchu bo arra Abiyyiin kun wallahi osoo Oromoon ta'in osoo shanyiin isaatu walaayitaa taate osoo Affaaru taate an akka sabni xiyya guddaa yoo namni kun gaafii Oromoo tanarraa dhiibuu baate biyya jaalatu agarte bar nama kana ilmi namaa kun barbar jarana bar amma addunyaa wal shawwaduu dhiiste bar namni taa'ee ilaala maal jetta angaan fedhe asii haala fallafaa olwan ani sammuu namaa jijjiiruuf haala fallafaa ol no namni qabata malaala oduu tiyyallaa namni on oduu kiiloo dhibbachi kaaye fi oduu kiiloo takka yoon as kaaye hujii oduu kiiloo dhibbaa fi hujii kiiloo takka san namni irra filata maaliif hujii fedha namni hujitti amana wanni nu godhaa jirru kun biyyaaf gaariidha yes akka gaaritti bishaan abbayyaa hin hidhatamu hin dhumatu yaani hunoo masrii garsiifne maal abbaa isii fiddime mee maal abbaa isii fiddi Ijiptiin dhiirti hiite agarsiifte bishaan abbayyaa kana hooni deebiste yes eenyu si dhorka way khaysaaniti kun waan shiraan kanname oromoo wanni barbaachisuuf ta dura oromoon saba guddaa biyya sanirratti abbaa biyyaati arra waan abbaa biyyaa ta'eefi jijjiiramni akkana addunyaa ragaa baatee Afrikaa ragaa baatee akkana mul'ata dirreeta jijjiiramni jiru mootummaa harki 8 maal jaansa harki 8 boodema sammuu teessan hiiqame dura sammuu teessan tana hiiqa ummata saayikooloojii isaa booyicha qofa barsiiftanii hin bilisoomne jettanii ummata sammuu isaanii hin hidhina hiiqa sammuu ummata uno faannonis abbataችን ቤተ መንግስት በ24 ሰዓት እንረከባለን ጀ እንጠቀልላል አይሰራም መጠቅለል አይቻልም ኻኒስ ሁኖ ወቦን የልገዱፈ ሁኖ ኪሎሜትር 6 ሞጊንጪ ማል ጅረ ጃኒ ወጋላ መሰዲ ደብ ዮም ሲነ ዱበ መተራ ሞቱማ ደምሴን ማላይት ጎ ደምሴን ሬ ማላይት ዲሳ አከነቲ ኡመተላል ሰሙ ወናን ጎሊና ጃለነስ ጅቢነ ወሬን አከ ኸኘ ሚሶሙ በርባደን akka Oromootti warri misoomuu barbaadan uno tiraaktarri assemble godhamaa jira kombaayinerii achi jira naannoon Amaaraa misoomuu barbaadan nagaa anfaannoof keessaa qulqulleessite Oromoo jideemu fakkii godhatte Tigraay misoomuu feeti TPLF shoror keessaa baaftee nagaan deemu ummata Itoophiyaa guddoo achi no lakki yoo ja'anii didan dandaa isaanii Oromoon misoomtee agarsiisu arra Bishooftuutti doolaara biliyoona 10 tirileena qarshii Itoophiyaatiin arraan tana dirreen xayyaara guddaan jaaramaa jira misooma adda deemaa jira kun hundi waan biyya guddisaati jira keenya
namni hedduun ma'anaan bilisummaatu hin galleef namumaa tokkana fuudhee olii gad shir isaan godhe. Come on bro. In galleef ma'anaan bilisummaa namni. Bilisummaa waan taateehu namoota hedduu galaaf hin jiru. What is bilisummaa? Hay. Abbaa kiyya namni tooftaan deema. Namni tooftaan deema. Akka amma Adaanech waan godha kana deema. Suutaan nama kana fudhachiifta laala waa itti garsiisaa. Wayis dalagaa. Kanas godhaa. Kanas hojjetaa. Smart way akkasi deemta. Akkanuma dirree baatee. Hey, qotta nu gayyaa keessaa Finfinneen teenya. Qotta alaabaa teenyatti dha. Qotta keessaa nu gayyaa Finfinneen teenya. Come on bro. Maal yaadu jirtan jira keenya. Lakki naman an fedhu yoon taane bakka san namni biraa taa'uu hin danda'u. Abba bilisummaan nuti feenu kan nuti feenu laal dhugaadha. Dr. Abiy Ahmed Ali guyyaa takkatti rakkina qabu hin jiran. Rakkina qaba ilma namaati. Isaa miti rabbiinu dachiif samii gaafa uume akka quraana keessa jeetti guyyaa jahatti uume rabbiinu. Ilmi namaa Ameerikaan tu waggaa 200 fudhate guddina arra geesse kana deemuudhaaf. Chaayinaan guddina amma irra jirtu gahuudhaaf yoo xiqqaate waggaa 40 fudhate. Saawus Kooriyaan akkasi. Duuba gaafa taraa teenya geessu gaafa ilmi Oromoo tokko aangoo san qabate waggaa 3 kana keessa jijjiirama si garsiise ta duraa san dhiisa ta duraa suni waggaa 4 duraa sun waggaa 2 duraa san ni qubanne waggaa 2 ta'an waraana irra ture erga sanii waggaa 3 jijjiirama bareedaa agarsiisaa jira. Jijjiirama inni fide kana immoo akka nama aduu tana lakki aduun hin baane jettee harkaan aduu akkamiin namni aduu harkaan wanni godha hin deebisu. Aduu tana gaaddiddeessuu hin dandeessu harkaan. Hin dandeessu. So kanaaf jijjiirama ilmaan Oromoo fidan kana maaliif kokkuma tana maana gannu kutuu diddeedha gaafiin. Kokkee tana maa isin kutuu didde. Hay dirquma nama kan aboo kun shaytaan kun jinni kuni rakkina sammuu qabdani. Kuni jaalala fikirii namaa isin jireessin jara keenya. Warri akkana jo warra fikirii namaatti jirtu nuti quufne fikirii namaa keessa baanee jira nuti amma. We don't care. Weezar Itoophiyaa deebine dhiifne garuu biitii yesun nama vision qabuun nama dream qabuun gaafa naa bulte laal waan biitii sun qabdu ni beeka. Arraan tana hedduu nama isin hin gallu isin. Itoophiyaa reserve gaasa triliyeena meetri kuubii triliyeena 23 lafa jalaa qabdi. You know how much that thing worth? You don't understand. Addunyaa tana guutuu bituu dandeessa obboleessa kiyya waan reserve lafa kee jala jiru. Daaba irra Gaambeellaa keessa ba'e. Do you know how much it worth? You don't know. Garuu liidara waan qabeenya biitii ta'e qabdu beeku rabbi si kannee jira. Liidara waan miis godhe beeku rabbi si kannee jira. Abbaa fedhe irraa dhufe fedhe Oromoo irraa dhufe fedhe Walaayita irraa dhufe fedhe haa ta'u. Garuu Oromoo ta'uu isaa nuti itti boonu qabna. Oromoo ta'uu isaa itti boonu qabna. Itoophiyaawi ta'uu isaa itti boonu qabna. Afrikaa ta'uu isaa itti boonu qabna. Arra Afrikaadhaaf namichi huyyoo waggaa hurnan akka arraa waggaa 15 booda Afrikaan Dr. Abiy Ahmed akka liidar Afrikaan laalu teessi. Aboo namni isaa Safawarqinatti faarista obboleessa kiyya. Maal narraa taate obboleessa kiyya maal taate? Isaa Safawarqi fakkeenya naa godhatta. Namticha asfaaltiin 1971 jaaramte soqomtee dhumtee biitii isaa Cuba fakkaatti biyya namaatuun fakkaatti obboleessa kiyya yookaan teknooloojii dhiisii biraa gali waan teknooloojii. Lakki Ijiptii qawwee kanaafatti haanu mokkortu Ijiptiin. Itoophiyaan addunyaa irratti eenyu sii moohee beeka. Namni sii moohee beeku hin jiru. Mee Ijiptiin onnee qabdi warra ummata obboleeyyan isaanii Falastiiniif akkana bishaan haayilaandii takka achi kan nu dadhabe Ijiptiin haayilaandii takka. Mee haatiraa nu gootu. Inuma waan biraatii mitiihu. Mee meeshaa yoo onnee qabatte Ijiptiin meeshaa waraanaa markaba guuttee dirree baatee bahara diimarra ooftee Eertiraa hanaytu matsawwaa hin dandeessu. Kontrabaandii naquuf dandeessi yaa karaa Sudaanii kontrabaandii naquuf dandeessi. Kana ala hin dandeessu. Lolan hojii banuu hin dandeessu humna hin qabdu. So kana waraanni keenyaas taanaan arraan tana ummanni Birgeen Naamadu yoo xiqqaatte isaanuu ammaan tana isaas deeggaraa jiran no sooba hin deeggaraan jiran. Isaan akka gaarii leenjii fudhatanii heedkwaartarii isaanii Finfinne. Isaas kana darbuudhaaf qophii ajaa'ibaa irra jiran. Ummanni Affaar Eertiraa keessa jiran arra leenjii fudhatanii Affaar asii wajjin biyyee fi deeffachuuf qophii xumuratanii jiran. Tigreen bakka sadiitti adda cabxee jirti wayyaaneen. Isaan ififuu TPLF dhawaa jiran hin dhaabbannu yaanii isaa sochi. Faannoon bakka lama dhaamtee jirti.
humni waraanaa keenya deeggarsa gahaa qabaahu humna Eertiraa miti Afrikaafu sodaachuu qabdi har'a Itoophiyaan hin tuffan waraana istaanaa waa hundatti itti beektii dhiirti soo kana akkasanii furadha wanni Eertiraa kuni dhugaa dubbachuudhaaf tikenni muramee fi jira lafti asab nu barbaachifti isin irraan cufa lafti asab wanni nu barbaachiftuuf tokkoffaa osoo bubbulle tiriuntu yoo bubbulte dhagaa taatii jette Oromoon osoo bubbulle oowwitu tanatti isaas achirra darbamu qaba asab fudhatamu qabdi ummanni birgeen Ahmadu biyya isaanii qabachuu qaban bakka ollaa nagaa waliin dalagannee jiran xaafiini kanninaaf misirani kanninaaf nagaa noo wajjaa jiraatanii garuu wanni asab teenya maaliif jennaan ummanni Itoophiyaa 2032 I mean 2032 Afrika keessa tokkoffaa taane jeemee abiyyi okay by 2032 lakkoofsi Itoophiyaa meeqa seena gaafa Mallas Zeenaawi fuudhee Itoophiyaa maali asab khannusan Itoophiyaan miliyoona 70 turte arra dachaadha miliyoona 135 namni lakkoofne malee miliyoona 150 malee ta'uu dandeenya waggaa 15 arra by amma 2025 keessa jira by 2040 Itoophiyaan miliyoona 200 seenuu dandeenya okay yoo akkuma amma jirru kanatti akka elitoonni keenya smartoonni keenya akka nu himanitti lakki nu barbaachisu eenyu faadha tokko ammas engineer Yilqaal Geetinnati isa faadha no ammallee khan Dr. Caannefa no lakki akki goonu isaas kana kadhanne takka nutti gurgure asab takka nu wanni godhi takka diriin fudhanna ay saram hindala wanna kana by 2040 waggaan 15 is boru ganam obboleessa kiyya miliyoona 200 guuta yoo haala amma deemnu kanaan akka shaqaxatti eenyuutu as wadaba kan fayyadamna akka shaqaxatti akka Mallas Zeenaawi keessan jee sanitti akka Mallas Zeenaawi keessan jeetti wadabni akka shaqaxaatii je no akka timite lakki gaafa miliyoona 200 guunne warri arraan tana qarshii biliyoona 3 Jabuuti kafallaa jiru kuni boru biliyoona 5 nuttaati doolaara biliyoona 5 Jabuuti kafallu deemnu hanga amma baasnee nu qoccee jira dhugaa dubbachuudhaaf kanaaf nuti waggaa 15 booda dhaloota dhufuuf Jibuuti irraa huno kontraata kara kanaan furadhaa jennee lammii teenya miliyoona 200 guutuuf akkam jenneeti hoda doolaara biliyoona 5 waggaatti kiraa kafalaa wadabaaf jennaan hin ta'u wanni akkanaan ta'u doolaara biliyoona 5 waa meeqa sii godha sii gala waa meeqa misooma meeqa hospitaala meeqa sii ijaara mana barnootaa meeqa sii ijaara technical college meeqa sii bana warshaa meeqa sii bana waa meeqa itti godhatta soo kanaaf lafatee haqa malee dhabde kadhachuun hin jiru irra diddibuun hin jiru lafateeti haqa keeti maal jette Oromoon oowwitu fallaanaan jette qabbanootu harkaan nagaan gaafachaa jirti afaan dippiloomaasiitiin nuti laandlaak shiraan nu gootanii jirtan ni beeytan ragaan qabdan karaa nagaatiin addunyaa nu jidduu seente hafentu kun afaan dippiloomaasiiti biyya takka ogaati haqa keedeeffachuu deemtu dura nagee dubbatta kun sodaa miti nagee dubbattee boodarra abba ni liqimsita marqa yo harkaan liqimsita yoo sitto owe maankaan liqimsita akkasimi fallaanan soo kanaafi Itoophiyaan asaboonni fudhatuuf economy isiif hegereetiif ni barbaachisa lammaffaa security biyya saniitiif haalaan barbaachisa Itoophiyaan akka feetetti fakkeenyaaf meeshaa waraanaa naqachuu haa ta'u waan adda godhachuu haa ta'u yoo haatee Jibuuti irraa ni naqadha takka Soomaaliyaa irraa ni naqadha itti sittiin dhiisan maaliif jennaan misaa'ila naqachuu sittiin dhiisan maaliif jennaan nu sodaachiftanii uummata guddaa yoo sin jaa maal abbaa keetiif fitta waan isaan si hayyaman guzee isaan raffisin jaanni rafta guzee isaan keessin jaanni haata kanaaf onne uummata keessatti caccabsina isin sababa rakkoo dhuunfaa walirraa qabdaniif cinqii waan qabdaniif abbaa kiyya abbichuun seenaa dalagee dabruu fedha abbichuu waliin duulaa itti baane abbichuun hojii nu garsee jira dhiira hiraan qabne ta'u hojii nutti mul'isee jira soo kanaaf namu bakka itti dhiirummaa qabu jira tokko waa diigutti dhiira tokko waa jaarutti dhiira gurbaan waa ijaarutti dhiira abjuus qaba diriimis qaba biyya san guddisee seenaa bareedduu lafa kaayatee deemuu fedha kun immoo eenyutu irra faayidaa guddaa argata uummata keenya jaalannee jibbine soo akkasanii osoo nuti waa'ee mandara waa'ee gandaa haasoo nuti biitii addunyaa Itoophiyaa guutuu fudhatee inni Itoophiyaa nutti rakkattee waa'ee Afrikaa yaadaa jira soo kanaafuu onnees agarree humnas agarree waliin gitanii fayyaa argadha tankii waan nuti turtaniif warreen boodarra dhuftan video kana wali share godha dhaamsiniin arra dubbachuuf dhufe waa'ee diree dhawaati waa'ee diree dhawaa gurbaan baalageen sun hokkara kaasuuf hotu Dr. Abiy Ahmed Ali hotu dhiifama nu gaafadhu jeewi inumaan qaanfatu maal abbaa keetiif dhiifama si gaafatu Dr. Abiy dhufe
abiyyi waan shiraa maal dubbate kun waan shira godhuudhaaf amma dhokotee hunoo shinniilee jiraa hujaanii barbaadamaa jira gurbaan so kana waan akkana hafarsitanii wannaan godhina so kanaafu nuti waan goonu siyaasaa hunda keessatti bilchaatu nu barbaachisa sammuu teenya tana hiikuu nu barbaachisa maaliin argadhee maaliin dhabe abba psychology ummanni psychology maal jambeeta yoo ati galgalaa ganam negatiivii dhageesse yoo ati galgalaa ganama sammuu teetan ani miskiinet akkuma miskiina taatetti ganda adamii galtaati sammuu teetan galgalaa ganam ani miskiina ani hin danda'u yoo jette akkasuma khutta immoo niin dandaha niin guddadha yoo jettee lafaa kaate ni guddatta dasee akkan warri addunyaa tanarra successful ta'an isinirraan cufaa dhiifamaa yoo dubbii isin dheeresselleedha warri addunyaa tanarra successful ta'an nasiibaan hin ta'an jedha warreen abbootii qabeenyaa gurguddaan isin gartan kun itti rakkatanii gaafa galee agabuu bulanii cinqamanii itti ka'aniiti warreen sammuun isaanii hin dandeenyu ja'anirra nuti ni dandeenya ja'anii itti rafanii itti ka'anii tattaafatanii wahitti bahan gaafa bahan ni guddatan sanboota kutan jechu ifiif tahanii maatii ifii tahanii biyya ifii tahanii saba ifiif tahanii addunyaaf illee tahan jechu atillee niin dandaha liidara ni dandeenya jedhu rabbi sii kanne maal wanni ati hin dandeenyu nu ajjeeste akkana nu goote mixirqishoo nu goote oromoo irraa duutiin dhaabban akkana tahan maali boo'ichummaan rabbi sini buuse kun aboo jarana boo'icha keessaa rabbi sinaa baasu amiin jaame maaluma boo'ichuma rabbiin galgala ganama booya mee boochiftuu tanaas gisee gadi jalaa dhaabbadhaati mee sammuu tanaas ni dandeenya jaame addunyaan tun erga haabilii fi qaabil wal ajjeesanii armaydu eega nabi aadam dhufe as ilmi namaa waluma ajjeesa feesbuukii tun jirre malee ilmi namaa inumaa kana caalaa baangaa wal fixaa ture gaafa dur so arra yoo lukkuun takka achi lukti cabte abiyyi cabse girrisaanti dhugaadha abiyyi cabsette fuute bakka hunoo abiyyi lukkuu teenya miila cabse haaya okay harreen takka achi amma ijji jaamte abiyyitu bar harree san ija jaamse ogaa jan harree ijji jaamte abiyyi harree teenya ija jaamse laal siyaasaa baradhaa jara keenya arraan tana huccuu wataadaraallee uffatee namni siyaasaadhaaf isin nama kaasuuf ummata keenya boochisuuf kaasisuuf shira dalaga ummanni siyaasaa faannoonis shira dalaga kaanis shira dalaga hundi shira dalaga mootummaa kanarra cilee dibuudhaaf maali mootummaan maraataadha moo maali namni biyya ijaaraa jiru namni mana haaroo ijaarrachaa jiru namni waan gaarii godhachaa jiru maal gochuufi harka tokko waa tolchaa harka tokko waa maqaaf balleessu waa godha hin godhu kana deema ijoollee xiqqoo soba akkasanii fayyaa argadhaa Itoophiyaan arraan tana wanni deemaa jiru Itoophiyaa irratti heegere garuu namichi kan naqarsaan kun ka'uu qabachirra asab qofan deeffan naqarsaan vaayirasni Itoophiyaa irra vaayirasa ta'e achi taa'u kun beeta ogaa vaayirasni tokko siseene khalladoon ogaa seente sarjarii goote yoo khalladoo sanif keessaa fuutee ammas deebitee rikafariif goote malee naqarsaan kun yookaan vaayirasni kun achirraa ka'uun dirqama kaa'uusu qaba biyyi bakka daasee dhumatteef tikenni murameefii jira kanaafi walingit humni Itoophiyaatiif humni Eertiraa waan dachisami jira keenya arraan tana ijoollee humni Itoophiyaa akka ammayya deemaa jira akkuma reefu isin jeesanii faannoon dheengadda lafa qabanne marsinee dhoonnettee gaafa kaan dhiirti dhuftee baakbaakii keessaa diroona xaa gootee asfaaftee gootee ogaa itti facaaftu gurra lama qabadhu mata nagaa fixee jaan arra lolli teknooloojii ta'aa jira Itoophiyaan teknooloojiin deemaa jirti thank you so much jara keenya waan qabnu wallaalina ni qabna humnas ni qabna waa hunda ni qabna thank you so much waan hojii turtaniif fayyaa argadhaa galatooma ciao share goda video kana wali daddabarsa